Let us see drug acting on blood and blood forming tissue. Dawaalee dhiigaa fi tishuulee dhiiga oomishan irratti dalagan haa laallu. Objectiviin yerooniif boqonnaa kana gaffinne at the end of this you are expected to able to wantoota ati beekuu qabdu wantoonni sirraa eegaman describe common types of deficiency anemia hanqinoota dhiigaa gosoota anemiyaa jiran ibsuu dandeessa. Akkasumas medication used for the treatment dawaalee wallaansa isaatiif itti fayyadamnullee ni barta. Akkasumas describe mechanism of action, clinical indication, common adverse effect of anticoagulant and antiplatelet akkaataa dawaaleen kun itti dalagan namoota kennamaniif side effect isaan kana keessaahuu dawaa anticoagulantii jedhaman akka dhiigni kan tarree warreen godhanii fi antiplateletii warra farra plateletiidhaa jedhaman wantoota kanas jala laalla. Jalqaba introduction irratti blood is body only fluid tissue. Tissue qaama keessa jirtu keessaa tishuun bifa dhangala'aa qabdu tissue dhiigaa qofa. Composed of cell with liquid matrix. Bifa dhangala'aatiin osoo jirtuuti seelii of keessaa qabdi. It is consist of gosa waa lama keessa jira dhiiga kana keessa. Plasmaadhaa fi blood cellidhaa jira. Parsantiin 55 plasmaadha. Parsantiin 45 immoo seelii dhiigaati. Types of blood celliin gosoonni seelii dhiigaa kuni gosa sadii erythrocyte RBC jechuudha. Red blood cell seelii dhiiga diimaa, leukocyte WBC seelii dhiigaa diidhaatii fi thrombocyte yookaan plateletii isaan jedhaman. Function of bloodiin faayidaan dhiigaa tokkoffaan transportationidha. Geejjiba. Carry oxygen, nutrient, hormone and waste product throughout body. Qaama kana keessa oksijiinii baadhatanii akkasumas nyaata qaama hormoonota xuraawaa gara alaatti baasuudhaaf warreen geejjibaaf itti fayyadamu dhiiga. Faayidaan isaa kan biraa regulationidha. To'achuu. Maintain body fluid dhangala'aa qaamaa eegu electrolytota and acid base balance asidummaadhaa fi beezummaa akka wal gittu taasisu. Faayidaan biraa protectionidha. Ittisa qaama kanarraa. Facilitate clot formation. Fakkeenyaaf plateletii yoo fudhanne dhiigni akka kan taruu godha yeroo namtichi miidhame. Kan biraa yoo WBC fudhanne combative infection dhukkuba nurraa ittisa. Faayidaan dhiigaa kana. Inni biraa hematopoiesis jedhaniin. Hematoo jechuun dhiiga jechuudha. Poiesis jechuun production. Adeemsa dhiigni kun itti oomishamu. Hematopoiesis production of circulating erythrocyte, platelet, and leukocyte from undifferentiated stem cell. Seelii addaan hin bahin irraa bakkuma takka irraa oomishama dhiigni kun hundi. Adeemsa dhiigni kun itti oomishamuutu hematopoiesis jedhama. Seeliin dhiiga diimaa, plateletii fi adiinis. This remarkable process is produced. Adeemsi kuni adeemsi nuti maanta dubbanne hematopoiesisiin kuni guyyatti over 200 billion new cells produce per day in normal person. Nama nagee qaburratti, nama fayyaa qaburratti seelii haaraa biliyeena 200 ol guyyatti oomisha. And even more in conditions that cause loss or destruction of blood cell. Nama normaal irratti hangana garuu nama dhiigni paan irratetti haalota seelii dhiigaa kana balleessan keessatti kanaa oltu oomishama. The primary site bakki dhiigni kun irraa oomishamu bone marrow dhuka lafeeti. Achi keessaa oomishama. Production of red blood cell. Seeliin dhiiga diimaa kun akkamitti oomishamti? Adeemsisa erythropoiesis jedhaniin. Hematopoiesisiin kan isa hundaati. Kana keessaa kan seeliin dhiiga diimaadha erythro. Erythro jechuun red blood cell jechuudha. The main function of red blood seeliin dhiiga diimaa tun faayidaansi to transport hemoglobin. Hemoglobinii geejjibu. Hemoglobiniin kun
which carry oxygen from lung to tissue. Oxygenii sombarraa fuudheeti tishuu qaamaatti geessa. Faayidaan seelii dhiiga diimaadha. Hemoglobin kan jennu red pigment and oxygen binding protein of RBC. Proteiina seelii dhiiga diimaa kanaa tahee bifa diimaa haa qabuu fi oksijiniin bakkatti maxxanu haa qabuun akkasumas kaarboon daayoksaayiidii illee ka geejjibuun hemoglobin jedhama. Hemoglobin jechuun hemoo kajuu dhiigaa, globiniin ammoo proteinii dhiigaa jechuudha. Requirement for RBC development. Seeliin dhiiga diimaadhaa takka guddachuudhaaf to develop properly RBC require wantoonni seeliin dhiiga diimaa tokko sirri guddachuu barbaaddu. Tokkoffaan healthy bone marrow. Dhuytii namticha sanii fayyaa ta'uu qabdi. Kabiraa erythropoietin hormooniidhaa jira. Hormoonii RBC'n kun akka bilchaatu hormoonii kakaasuutu jira. Inni kun jiraachuu qaba. Erythropoietin ka jedhamu. Kabiraa ironiin jiraachuu qaba. Ironiin hemoglobiniin akka oomishamuuf barbaachisa. Essential for hemoglobin synthesis. Inni biraa vitamin B12 akkasuma folic acid. Wantoonni hangi jenne kuni dirqama jiraachuu qaban. Yoo kana keessaa tokko hafeewu. If any of these requirement is absent, anemia kan occur. Anemia nama qaba. Gana dhiigaa kajaaniisa. Drug for anemia. Amma dawaalee anemiyaaf itti fayyadamu. Dawaa itti fayyadamnu dura anemia jechuun kun maali? Anemia is decrease oxygen carrying capacity of blood. Dandeettiin dhiigni oxygen baadhachuudha gatirrachuu. Due to not enough RBC. Sababa tokkoffaa yoonii fi seeliin dhiiga diimaa achi keessa jiru sun gayaa ta'uu baate. Not enough hemoglobin and RBC. Sababni lammaffaadha seelii dhiiga diimaa san keessa hangi hemoglobinii jiru yoo gayaa ta'uu baate. Sababoota kana lamaaniin dandeettiin dhiigni oxygen baadhachuudha yoo gad irratti anemiyaa jedhama. Anemiyaan kun gosa qaba. Types of anemia keessaa inni tokkoffaa deficiency anemia. Anemia sababa hanqina irraa dhufu. Caused by lack of essential factor for erythropoiesis. Adeemsa dhiigni kun oomishamu. Adeemsa bu'uuraa kana keessa yoo waa irratan fakkeenyaaf ironiin faan yoo irrate, vitamin B12 faan, folic acidin faan yoo irrate sababa irrina kanaatiin anemiyaa dhufuun deficiency anemia jedhaniin. Gosoota anemiyaa keessaa gosti lammaffaan hemolyticidha. Hemolytic jechuun ofumaa caccabuu jechuudha. Result from excessive destruction of red blood cell. Seeliin dhiiga diimaadhaa heddumminaan caccabu sanirraa dhufu. Inni sadaffaadhaa aplastic anemia. Aplastic jechuun bone marrow suni depressed ta'uu, waa oomishuu dadhabu. Seelii dhiigaa kan oomishuu dadhabu aplastic anemia jedhaniin. Rakkoon isarra jirti bone marrow irra jirti. Iron deficiency anemia yoo ilaalle kana keessaa iron deficiency the most common cause of chronic anemia. Anemia ciccimaa keessaa hedduminaan kan jiru anemia sababa hanqina iron irraa nama qabu kana. Ironiin kun crucial structural component of hemoglobin. Hemoglobin isa kanarraa oomishamu. Ironiin jiraachuu qaba dirqama. Which bind reversibly to oxygen and transport it from lung to tissue. Ironiin jiraachuu qaba hemoglobiniin oomishamuudha. Hemoglobiniin jiraachuu qaba maas oksijiniin kun geejjibamuudha dhiiga kanarratti baadhatame. Kanaafuu inadequate ironiin gahaa ta'uu yoo dhabe lead to formation of small erythrocyte. Seelii dhiiga diimaa waa xiqqoo akka oomishamu taasisa. With insufficient hemoglobin. Hangummaan sunu hemoglobin inni qabu gahaa miti. Result in microcytic hypochromic anemia jedhaniin. Microcytic jechuun hammi seelii sanii xixiqqaa ta'uu. Hypochromic jechuun hemoglobiniin achirra jiru normaaliidha gabbu'u. Anemia sababa kanaan dhufu. Seeliin achirra oomishamtu gurguddaa miti. Seeliin ammaan xiqqoo. Kontentiin hemoglobinii isiin qabdulleen gahaa miti.
Mallattoon namoota iron deficiency anemia qabanii reduced oxygen carrying capacity of blood, dandeettiin deeyni oksijiinii baadhatee deemuudhaaf kun gad bu'ee jechuun mallattoolee namarra mul'iftuu jira. San keessaa tokkoffaan listlessness, confusion, apathy jaaniin of wallaalu, jeeqamuu sana. Kan biraa fatigue ni dadhaba namtichi. Pallor of skin, qaamni faan addaachuu akkasumas muka membrane illeen addaachuu. Severe tissue oxygenation compromise may lead to, yoo hedduu oksijiinii kana dhabde seeliin tishuu yooniif oksijiinii kana dhabde boodarra rakkoon namticha kanarra mudachuu dandeessu tokko taakiikaardiyaa, dhawannaan onnee ol ka'u, disiiniyaa hafuurri jijjituudhaa fi anjaayinaa. Anjaayinaa jechuun gaa chest pain isa. Maaltu sababata? Cause of iron deficiency anemiyaan sababoonni gurguddaan isa kana fiduu danda'an. Tokkoffaa increased demand. Hammi qaamni ironii kana barbaadu dabalu. Often seen during a period of rapid growth, yeroo saffisaan guddachuu jiran fa'aa keessa. Fakkeenyaaf ijoollee irratti in children. Yookaan in heavily menstruating, warreen hedduu dhiigni irraa yaa'uufaan ironii qaamni hedduu barbaadu. Akkasumas pregnant women, dubartoonni ulfa qaban ironii hedduu waan barbaadaniif sababa kanarraa hanqinni ironiidhaan mudachuu danda'a. Sababni lammaffaadhaa inadequate iron supply. Ironii gayaa yoo fudhachuu baate namtichi due to malnutrition or malabsorption, takka hanqina nyaataa qaba yookaan immoo numa nyaataa isa nyaate santu hin xuuxamnerra bakka san hin dhabu. Sababni sadaffaadhaa chronic blood loss dha. Dhiigni hedduu yoo irraa yaa'e. The most common cause of iron deficiency in adult which can stem from, kan dhiigni hedduminaan irraa yaa'urra hanqina ironiidha. Anemiyaa sababa hanqina ironiitiin dhufu namoota gurguddaa irratti sababoota wantoonni ta'uu danda'an keessaa tokko chronic nose bleeding, funyaaniin dhiigni hedduu yoo irraa yaa'e yoo funuuni. Inni biraa menorrhagia. Menorrhagia jechuun heavy menstrual bleeding, hammi xurii irraa yaa'uu heddummaachuu, ml normaalii sanii ol kutu. Inni biraa ulceriidha. Warreen madaa qaban, madaan sun dhiigni. Peptic ulcer disease fa'aa, POD jechuudha. Treatmentiin isa kanaa maali? Namoota iron deficiency anemia qabaniif treatmentiin gaa kaayyoon keenya to replenish iron store. Store ironiidhaa keenya bakka deebisuudha. Typically include karaa kamiin ironii namticha keessaa irrate kana deebifna? Oral iron preparationidhaa jira. Ironii bifa kiniinaatiin afaaniin liqimsanii jira. Ferrous sulfateidhaa jira. Ferrous gluconateidhaa jira. Ferrous fumateidhaa jira. Hundinuu elementoota ironiidhaa of keessaa qaban. Parenteralidhaa jira kan ilmeedhaan kennaman. Parenteral iron preparationii keessa iron dextranidhaa jira. This may cause severe allergic reaction. Garuu inni ilmeedhaa kuni iron dextraniin kun allergic reactionii namticharra mul'isuu waan danda'uuf should be reserved for patient who cannot tolerate or absorb oral iron. Namoota isa afaaniin fudhatamu kana qaamni isaanii fudhachuu hin dandeenye, xuuxuu hin dandeenyeef kennama. Malee nama hundaaf miti. Dursa afaanii kana. Oral iron preparation kun dosage formiin isaa bifa taabileetiidhaatii fi bifa kaapsuuliidhaatiin jira. Ferrous sulfate yoo fudhanne doziin isaa miligiraama 325 guyyatti 1 up to 3 times daily. Isa kana keessa iron miligiraama 65 jira ferrous sulfate kana keessa. Common side effect nama ferrous sulfate fudhateerra mudatu nausea, constipation fi abdominal pain sadeen kana qaba. Duration of therapy hangi turtii inni kun fudhatu 3 up to 6 months after hemoglobin normalize. Eega hemoglobiniin isaa normaalitti deebi'ellee baatii 3 hanga 6tti fudhata. Ferrous gluconate yoo fudhanne ferrous gluconateen miligiraama 324. Garuu elementiin ironii inni qabu 38. Common side effect isaa nausea fi constipation diarrhea qaba kun.
turtiin duration of therapy hunda isaaniitu wal qixa. Ferrous fumarate yoo fudhanne miligiraamni isaatiif ka ferrous sulfateedhaan wal qixa garuu guddaa isa kanaa qaba elementii ayiraniidha. 600 qaba. Nausea fi constipation cinatti wanni inni qabu dark stool qaba. Sagaraan namtichaa ni gurraachomti. Oral iron preparation bifa kanaa jira. Kammoo parenteral preparation iron dextranii yoo fudhanne foormii inni itti kennamu IV fi AM dhaan kennama. Bifa lachuutiin kennamuu kan danda'u isa kana qofaa jira iron dextranii. Dooziin isaa miligiraama 50 hanga 100ti. Repeat after 1 week. Torbaan tokko boodatti deebi'anii fudhatanii common side effect isaa allergic qaba jedhu. San cinatti hypotension qaba. Blood pressure gabbuusa. Ferric carboxymaltose jedhamaas kabira. Kuni dooziin isaa miligiraama 100. Repeat after 4 week. Torbaan afurii boodatti deebi'ee fudhata. Kuni allergic cinatti mataa nama dhukkubsa. Iron sucrase yoo fudhanne kuni miligiraama 200 in multiple dose. Doozii hedduu fudhatama. Hypotension fi flushing ifite. Horkisiisuu fa'aa danda'a dhiibbaa dhiigaa fa'aa gabbuusuu danda'a. Feramoxitol yoo fudhanne miligiraama 510 repeat after 3 up to 8 days. Guyyaa 3 hanga 8 boodatti deebi'a. Side effect isaa hypotension cinatti lafa namaa marsiisa. Dizziness fida. Vitamin B12 deficiency anemia jira. Hanqina vitamin B12 irraa anemia nama dhufu. Effectiin isaa vitamin B12 yoo qaama keessaa gad irrate result in megaloblastic anemia. Anemia garmalee gurguddachuu seelii dhiiga diimaadhaa sanirraa dhufu. Seeliin dhiiga diimaa tun garmalee gurguddatteeti hemoglobinii kan oksijiinii kana baadhachuu dadhabdi irra gurguddattee megaloblastic jechuudha. Cause injury to nervous system. Sirna narviillee miidhamuu danda'a warreen vitamin B12 deficiency qaban. Hanqina vitamin B12 qaban. Guyyatti namni tokko vitamin B12 hanga markachuu qaba. Daily requirementiin 2 up to 5 mg. Guyyatti miligiraama 5 2 hanga 5 fudhachuu qaba. Maddirraa harkannoo eessa vitamin B12 microbially bakki inni hundirraa dhufu vitamin B12 is found in meat organ meat keessa jira. Especially liver, tiruu fa'aa keessa, kalee fa'aa keessa. Organ meat jechuudha. Kabiraa eegii keessa jira, killee keessa. Inni biraa dairy product hambaalee nyaataa waan garagaraa irraa walitti godhame keessa illee ni jira. Causein isaa sababni vitamin B12 deficiency anemia itti nama dhufu most commonly due to malabsorption of vitamin B12. Vitamin B12 xuuxamuu dhabuu irraa dhufa. Sababa lack of intrinsic factor waan vitamin B12 kana qabee deemaanii jira. Intrinsic factor jedhaniin yoo inni sun jiraachuu baate vitamin B12 hin xuuxamu. Sababa kanaan anemia hanqina intrinsikii sanirraa dhufu pernicious anemia jedhaniiniitu faatu heddumminaan mul'ata. Treatmentiin isaa egaa vitamin B12 deficiency eega ta'e medicationii isa kana kennu. Keessaa'uu cyanocobalamin fi yookaan immoo hydroxycobalamin. Cobalamin maqaa saayinsaawaa vitamin B12 dhaati. Isuma kana kennuufi jechuudha. Administrationiin akkaataan itti kennan for intrinsic factor deficiency yoo waan vitamin B12 qabee deemaanii san hanqinni jiraachuurra ka dhufu taate vitamin B12 should be given parenterally. Lilmeen kennamuu qaba. Yookaan intramuscular yookaan subcutaneousdhaan kennamuu qaba. Warreen pernicious anemia san qaban ammoo wannummaan vitamin B12 kana qabee deemaanuu uumamumaanuu ka keessa hin jirre yoo taate sababa isiin sun jirre irraa ka dhufe yoo taate long term therapy fudhata. Umrii isaa guutuu vitamin B12 fudhachuu qaba. Patient with pernicious anemia require life long treatment barbaada. Doozii isaa yoo laalle cyanocobalamin micrograamii 1000 yookaan miligiraama takka dooziin isaa
Dooziin karaan ittiin kennamtu IM'dhaan. Initial dooziin isaa daily for 1 to 2 week. Guyyaa hunda. Torbaan tokko hanga lamaatiif guyyuu kennan. Achii booda weekly kennan weekly torbaani. Side effectiin inni qabu allergic reaction ni qaba. Keessaahuu injection saayitii bakka namticha dirte san reaction hin jira. Allergic reaction waa faarra babaasuu, dhiiteessuu fa'aa, mammadeessuu fa'aa danda'a. Yoo ka ooraliidhaa taate immoo maintenance isaa maayikiroograamii 100 hanga 200 guyyuu afaaniin kan fudhatamu jira. Kun rakkoo side effect inni fidu nooziyaa fi diyaariyaa fida. Darbee. Hydroxycobalamin yoo taate immoo IM'dhaan kennama. Initialiin isaa cyanocobalaminii wajjin wal qixa. Duration isaa side effect isaallee wal fakkaata. Asirratti wanti beekamuu qabu maali? Parenteral administration lilmeedhaan kan kennamu suni for patient with intrinsic factor deficiency parenteral administration is preferred. Warreen uumamaan intrinsic factorii waan vitamin B12 san baaddatii deemaanii sana warreen hin qabne kan lilmeedhaa kuni barbaachisaaf. Long term therapy warreen pernicious anemia qaban long term therapy barbaadan typically require lifelong therapy hanga lubbuun jiran isa dirachuu qaban. With regular monitoring of vitamin B12. Vitamin B12 qaama isaanii keessatti to'atamaa diramaaf. Regular follow up is necessary. Doozii namticha kanaaf giraama san tartiibeessuudhaaf hordoffii barbaachisa. Monitor for efficacy and side effect dhaafis ammas bu'aa fidu jiramoo ittiin jiruudhaa fi rakkoorra fidu jiramoo ittiin jiruu hordofuudhaaf monitoringiin barbaachisa. Rakkoon biraa folic acid deficiency dha. Hanqina folic acid irraa anemiyaa dhufu. Effectiin isaa folic acid yoo qaama keessaa irratti megaloblastic anemiyaa fida. Anemiyaa seeliin isaa gurguddaadhaa san akka vitamin B12 dhaa san. Associated with neural tube defect. Neural tube defect jechuun banamuu spinal nerve dha. Spinal nerve asiin duudarra gad deemtu tuni osoo walitti hin cufamin duudi isaa banaa ta'u. Fakkeenyaaf spinal bifida fa'a. In developing fetus ilmoo guddachaa jirtu irratti keessaahuu haati ilmoo garaa qabdu isa kan hanqina isa kanaa qabaatte ilmoon isii duuda kana duubaan uraadha jechuudha. Dietary sourcein bakki folic acid irraa argatan fresh green vegetable. Kuduraalee baala magariisa qaban. Akkasumas liverii keessa ni jira tiruu, killee keessa ni jira. Inni biraa yeastii raacitii fa'aa keessa jira. Waan wahitti godhan san daqiiqaa fa'aatti godhan san yeastiin. Inni biraa some fruitidha. Firiilee garii keessa jiraachuu danda'a. Maaltu folic acid deficiency kana nama fiduu danda'a? Kooziin isaa tokkoffaa deficiency factoriin poor diet nyaata isa kana qabu yoo nyaachuu baate. Inni biraa increased demand hangi qaamni isa kana barbaadu yoo dabale. Fakkeenyaaf during pregnancy yeroo ulfaa qaamni isa kana ni barbaada heddumminaan. Treatmentiin isaa nama rakkoo kana qabu medication. Medication ati kennitu folic acid kana miligiraama takka orally per day guyyatti. Inni biraa supplementation dabalataan kennuufi. Consider folic acid supplementation for high risk individual. Warreen carraa isa kana mudachuudhaa olaanaa qabaniif dabalataan isa kana kennuu fakkeenyaaf warreen pregnant woman ta'an. Folic acid dabalataan kennaniif yeroo dubartoota yeroo ulfaa. Inni biraa patient with hemolytic anemia. Warreen anemiyaa sababa seeliin dhiiga diimaa garmalee caccabuurraa nama qabu warreen qabaniif folic acid kennaniif dabalataan. Folic acid side effect isaa yoo ilaalle rakkoolee inni kun fidu side effect isaa common side effect isaa tokkoffaa nausea qaba. Nama lolloonchisaa, bloating nama boqoysuu fa'aa danda'a. Gaasii amma nama deeqqisfachiisu, nama dhuffisuu fa'aa danda'a. Sleep disturbance fa'aa fida. Akkasumas
hirriba faa nama jeequu danda'a. Unpleasant taste akkasuma dhandhama hamaa afaan keessatti nama dhagamsiisuu danda'a. Rare side effectiin rakkoon isaa sasalphaan allergic reaction qaama faarra waa nama faffacaasaa qaama faa nama hoosisa itching. Anaphylactic reaction shookii sababa kanaan dhuftu baay'ee xiqqaadha garuu. Inni biraa seejariidha. Warreen susceptibility ta'aniif nama faa gaggaba faa nama fiduu danda'a. Masking of vitamin B12 deficiency symptom mallattoo hanqina vitamin B12 faa namarra mul'isuu danda'a. Change in mood or behavior amala nama jijjiiruu danda'a. Asirratti wanni ati beekuu qabdu general tolerance yoo ilaalle hanga namni tokko danda'u isa kana. Folic acid is generally well tolerated. Ni danda'ama. Rakkoo hedduun qabu. Serious side effectiin isaan beekamu. Hedduu rakkoo cimaan fidu. Inni biraa erythropoietin deficiency dha. Erythropoietin deficiency jechuun hormooniin seeliin dhiiga diimaadhaa akka oomishamtuuf bu'uura ta'u suni yoo hanqina qabaate. It is primarily characterized by reduced production of erythropoietin. Hormoonii jechuun hormooniin sun. Hormone essential for red blood cell formation. Hormooniin seeliin dhiiga diimaa akka oomishamtuuf. Bu'uuraan suni yoo qaama keessaa irratti hirrina isaa irraa anemiyaa dhufu jechuudha. Common cause wantoonni hormoonii san hir'isan hormooniin gaa bakka irraa oomishamtu kalee keessaa oomishamtu hormooniin kun. Chronic renal failure warreen qaban rakkoo kaleedhaa ciccimtuu warreen qaban this is the most prevalent cause dha. As kidneys responsible for producing erythropoietin. Kaleen dalagaan isaa erythropoietin kana oomishu namni rakkoo kaleedhaa qabu hanqina isa kanaa mudachuu danda'a. When kidney function is decline yeroo dalagaan kaleedhaa tuni gabbuute erythropoietin production is also decrease leading to anemia. Oomishni isa kanaattis gabbu'eeti wantichi anemiyaa mudata. Available treatment namoo rakkoo tana qabu wal'aansi jiru epoetin alpha jedhamu jira. Epoetin alphaan kuni hormoonii bifa artifishaalaatiin qophaa'e. Synthetic forms of erythropoietin used to treat anemia. Warreen anemia sababa kana dhufe qabaniif wal'aanuuf ka qophaa'e. Particularly patient with chronic kidney disease. Warreen rakkoo kaleedhaa qabaniif anemia isaan nirra mudate. Or those undergoing chemotherapy. Akkasumas warreen dawaa fayyadamuu deeman dawaalee erythropoietin kana gabbuusan warreen fayyadamuu deemaniif anemia sababa kanaan dhufuu maluuf wal'aansi epoetin alpha kana. It is also approved for treating anemia caused by zidovudin. Anemia sababa dawaa zidovudin jedhamu. Zidovudiniin dawaa warreen HIV qaban fudhatan. Warreen dawaa kana fudhatan anemia sababa dawaa kanaatiin dhufuuf wal'aanuudhaaf dawaan jiru epoetin kana. Inni biraa darbepoetin alpha dha jira. Kun immoo long acting dha. Kan yeroo dheeraadhaaf turu. Analog to erythropoietin kasanii wajjin hormoonii sanii wajjin waluma fakkaata. That can be administered less frequently than epoetin alpha. Epoetin alpha sanirra turtii dheeraa waan qabuuf namtichi tureeti fudhata jechuudha. Tureet deebi'ee fudhata. Make it convenient for patient. Kanarra filatan. Sababni isaa turtii dheertuu waan qabuuf dafanii amma deddeebi'uu hin barbaadu. Itti aansinee gaaffiidhaa jira. Gaaffiin maal jetti? What percentage of blood is composed plasma? Percentii meeqaatu plasmaadha? Percentii 55. Which types of blood cell is primarily responsible for transporting oxygen? Seelii dhiigaa keessaa ka oksijiinii geejjibu kami? Erythrocyte. What is primary function of hemoglobin? Red blood cell keessatti faayidaan hemoglobinidha. Transport oxygenidha. What is process of blood cell production? Adeemsi seeliin dhiigaatti oomishamtu adeemsa kam jaaniini? Hematopoiesis jaaniini. Inni biraa which vitamin is essential for synthesis of hemoglobin? Vitamin kamtu barbaachisaadha hemoglobinin oomishamuudha? Vitamin B12 dha ta'a.
Gaafiin itti aantu maal jetti? What types of anemia is caused by deficiency of iron? Kun iron deficiency anemia dha. Which of the following condition can lead to iron deficiency anemia wanto fiduu danda'u kamija? Chronic blood loss, increased demand during pregnancy, malabsorption, all of the above dha kun deebisaan isaa. Inni itti aanu maal jaa? What is recommended treatment for vitamin B12 deficiency? Nama vitamin B12 deficiency qabu wal'aansi kennamuuf kamija? Kanaafuu deebisaan isaa cyanocobalamin injection dha. What is the most common cause of erythropoietin deficiency kafidu kamii? Kun sababni isaa chronic renal failure warreen kana qabu. Which of the following is potential side effect of oral iron preparation? Warreen iron afaaniin fudhate. Side effect isaa maali jaa? Side effect isaa wanni inni fidu black stool fiduu danda'a. Dawaan itti aansinee ilaallu coagulantiidhaa fi anticoagulantiidha. Dawaa dhiiga kan tarsuu fi dhiigni kan tarre godhan. Hemostaasisidhaa jira. Hemostasis jechuun adeemsa dhiigni itti dhaabbatu jechuudha. It is physiological process by which bleeding from damaged blood vessel is stopped. Adeemsa uumamaa kan dhiigni hidda dhiigaa miidhame yaa'u jiru itti dhaabbatu sanii hemostasis jedhama. Clotting is essential function of blood. Clottingin kan taruun faayidaa dhiigaa keessaa tokko. That prevent excessive blood loss from injury. Bakka miidhame sanii dhiigni garmalee akka keessaa yaaneef faayidaan dhiigaa tokko dhiiga dhaabudha. Coagulantiin wanta dhiiga dhaabu jechuudha. Substance that convert blood from liquid to solid. Wanta dhiiga dhangala'aa irraa gara jajjabaatti jijjiiree promote coagulation dhiigni akka kan taru godhu. Saniin coagulantii jedhanii. Coagulantii ajantiin wantoonni dhiiga kan tarsuu danda'an keessaa tokko natural vitamin K. Vitamin K uumamaa. Phytonadiin jedhaniini it administered orally or by injection. Afaaniin illee fudhatamuu danda'a. Lilmeen illee fudhatamuu danda'a. Inni biraa synthetic preparationidhaa jira. Synthetic preparationiin kan warshaa keessatti tolfamu. Menadiol sodium phosphateidhaa jira. Kan vitamin K fakkaatu. Dhiiga dhaabu jechuudha. Clinical use of vitamin K kana maaliif fayyadama? Treatment and prevention of bleeding dhaaf wal'aansaa fi ittisa dhiigaatiif. From excessive oral anticoagulation dawaalee dhiiga qallisan dhiigni kan dhaabbanne godhan hedduminaan yoo fudhate namtichi sababa sanirraa dhiigni yoo irraa yaa'e vitamin K kennaaf. Dawaalee anticoagulantiidhaa yoo fudhate fakkeenyaaf warfariinii fa'a. In infantis warreen ijoollee ammaan tana dhalatteef yeroo isiin gabbuute essential newborn care keessaa tokko vitamin K kennaniif miligiraama takka. Faayidaan isaa to prevent hemorrhagic disease of newborn. Daa'imni suni akka hin dhiigne irraa ittisuudhaaf. Warreen biraa anticoagulantiidha. Anticoagulantiin ammoo farra kan tariinsa dhiigaati. Prevent formation of new clot and the extension of already present clot. Dhiigni akkan kan tarree dhoorka akkasumas kan tarree jirulleen akka wal gadhiisu godha. They are useful in therapy. Isaan kun wal'aansaaf hedduutti fayyadamna akkasumas akka prophylaxisiitti akka dawaa ittisaatti warreen venous thromboembolism qaban. Venous thromboembolism jechuun hidda dhiigaa veinii keessatti dhiigni kan tariinsa san akka inni wal gadhiisu godhuudhaaf warreen rakkoo akkanaa kana qabu wal'aansaaf illee itti fayyadamna. Akka rakkoon kun hin mudanneef illee itti fayyadamuu dandeenya. Clinical usein faayidaan anticoagulantiidha. Widely used for prevention and treatment of deep vein thrombosis. Miila keessatti dhiigni kan tarre deep vein thrombosis jechuun warreen varicose veinii faa qaban hiddi dhiigaa gara onneetti ol deebisu kun veinii kana keessa yookaan tariinsi jiraate
ittisaa fi wal'aansaaf illee itti fayyadama. Prophylaxis of embolization in rheumatic heart disease warreen rakkoo onneedhaa qaban. Embolizimiin gaawwanni duraan kan taree jiru cittee dhiiga keessa dhiigaa wajjin deemtee bakka biraa akka hin cufneef akka prophylaxis itti fayyadama. Akkasumas arterial fibrillation warreen qaban rakkoo onneedhaa. Class based route of administration anticoagulantii kana karaa kenninuun irratti hunduuneeti adda qoqqoon. Gareen jalqabaa parenteral jaaniin warreen hidda dhiigaatiin kennaman. Fakkeenyaaf hepaariinii fa'a. Oral anticoagulantiidhaa jira ka afaaniin fudhatamu. Fakkeenyaaf warfariinii fa'a. Hepaariinii yoo fudhanne hepaariinii kana wanni lilmeen kennamuuf cannot be absorbed orally. Afaaniin xuuxamuu hin danda'u yoo afaaniin kenname. Must be administered by injection either IV or subcutaneous. IM dhaan hin kennamu. Takka IV dhaan takka ammoo subcutaneous dhaan kennamuu qaba. Hepaariinii. Preferred anticoagulant for use during pregnancy and in situation requiring rapid onset of anticoagulant effect. Hepaariinii kana yeroo fayyadamnu yeroo ulfaa dawaalee anticoagulantii fayyadamuu yoo barbaanne dawaan jalqaba filannu hepaariinii kana. Akkasumas situation requiring rapid onset of anticoagulant effect jechuun bakka dafnee dhiiga kan tariinsa san adda babaasuu barbaanne. Dafnee yoo waan kana barbaanne hepaariinii kenninaaf. Dafee dalaga waan ta'eef. Adverse effectiin ammoo rakkoon inni kun fidu tokkoffaa hemorrhagii fiduu danda'a. Nama dhiisuu danda'a. Yoonii fi hepaariinii kana humnaa ol fudhanne garuu namtichi dhiiguu waan danda'uuf pirootaamiin salfeetii fudhatamuu qaba. Pirootaamiin salfeetiin artificial formii vitamin K ti. It is used for treatment of heparin overdose. Warreen biraa warfariinidha. Warfariinis akkuma hepaariinidha anticoagulantii. Garuu effektiin isaa guyyaa 3 hanga 5 booda egaa afaan hin fudhanne. Kanaafuu make it inappropriate for emergency. Warreen tasaa dafnee furmaata godhuu fi barbaannuuf hin ta'u waan turuuf. Therapeutic use isaa thrombosis ittisuudhaaf long term prophylaxis of thrombosis. Dhiigni kan tarre gara fuulduraa irraa ittisuudhaaf malee kan uumame san ammatti dafee hin balleessu. Adverse effectiin isaa rakkoon inni fidu tureetii nama dhiisa. Spontaneous hemorrhage turee akka namni dhiigu nama taasisa. Vitamin K and fresh blood are administered for treatment of warfarin overdose. Namni tokko yoo warfariinii humnaa ol fudhate overdose yoo fudhate wallaansi kenninu vitamin K fi dhiiga haaraa kapilaatileetiif keessaa qabu san kennaniif. Warfarin is contraindicated in pregnancy. Akkasumas yeroo ulfa qaban warfariiniin fudhatan hepaariinii ta'uu qabu. Antipilaatileetiidhaa fi tromboolaayitikiidhaa jirammas. Antipilaatileetii jechuun farra pilaatileetiidhaa jechuudha. Tromboolaayitikiin ammoo warreen tromboosii san caccabsan waan kan taree jiru san. Antipilaatileet kan jennuuni agent suppress platelet aggregation. Warreen pilaatileetiin kun akka waliin qaban dhorkanii helping to prevent the formation of clot. Dhiigni kan tarre dhorkan. Dhiiga kan taruu dhorkanii common antiplatelet medicationin dawaaleen antiplateletiidha. Plateletiin akkan dalaine dhorkan keessaa tokko aspiriinidha. Aspiriiniin non-steroidal anti-inflammatory drug. Akkasumas dhiiga qallisuu danda'a. Kabiraa clopidogrel akkasumas ticagrelor jaaniin. Clinical use dawummaa maaliif itti fayyadamna? Prophylaxis of arterial thrombosis. Warreen hidda dhiigaa keessa arterii keessatti waa kan taranii jiran, inni kan taree jiru. Saniif akka ittisaatti itti fayyadamna. Prevention of MI myocardial infarction heart attack san ittisuudhaaf fi stroke hiddi dhiigaa sammuu keessatti dhoohee dhiigni sammuutti akka gadi naqamu san ittisuudhaaf itti fayyadamna. Tromboolaayitikiin ammoo dawaalee
Thrombosis dhiiga kan taasisan bulleessan, caccabsan. Medication administered to dissolve thrombin or blood clot that have already formed. Kanan dura uumamee jiru thrombosis san ka caccabsaniin thrombolytic jedhaniin. Available thrombolytic drugiin dawaaleen thrombosis caccabsan kan jiran tokkoffaan streptokinase jedhaniin. Kun urokinase. Sadaffaan altiplasiidha. Inni afuraffaa retiplasiidha. Inni shanaffaadha tenactiplasiidha. Therapeutic using dawummaa maaliif itti fayyadamna? Acute coronary thrombosis warreen hidda dhiigaa onnee isaa keessaa thrombosiin clotiin uumamee keessa jiru. Keessaahuu myocardial infarction onneen sababa kanaan tishuunsii duutee warreen jirtu clotingii san karaa san keessaa caccabsinee baasuuf thrombolytikii kanaa fudhata. Warreen deep vein thrombosis qaban ammas. Deep vein thrombosis jechuun hiddoota dhiigaa lafee gadhaana ka fagoo jiran keessa cufaa warreen jirtu. Inni biraan massive pulmonary emboli. Massive pulmonary emboli jechuun somba keessa bakka hedduu wanni xixiqqishoon sun embolasiin sun cuccuftee warreen jirtu. Kanaafuu dawaaleen dhiigaa fi dhiigaa wal qabatee jirtu kanan gammaa kan laalle kana waan hordoftaniif galatooma.